jecha torban tokko duraa kaasee tarkaanfii fudhatameen ta'uu ibsee jira. Bahardaar keessatti har'a oduu gabaastotaaf ibsa kan kennan hoogganaan waajjira nagaaf nageenyaa obbo Dassaaleen Xaasoo akka jedhanitti namoota dhuunfaa fi gareen gurmaa'an kanneen daldala meeshaa waraanaa kaseeraan alaa saaminsaa fi qabeenya barbadeessuu irratti bobba'an akkasumas uummata gidduutti ajjeechaaf hokkara oofan irratti mootummaan tarkaanfii fudhataa jira. Tarkaanfii hidhuu bulchiisa naannoo Amaaraa keessatti gaggeeffamu kanarraa yaaddoo ka qabu ta'uu immoo kan ibse Koomishinni Mirga Namoomaa kan Itoophiyaa mootummaan naannolee adda addaa ka biyyattii keessatti seeraaf tasgabbii eegsisuuf tarkaanfii seeraa fudhachuu akka danda'u nan hubadhaa jedhee jira. Garuu hedduminaan namoota hidhuun akkasii kun faallaa qajeelfama mirga namoomaa waan ta'eef fudhataman qabu jedhe. Bulchiisa naannoo Amaaraa keessatti namoonni hedduun hidhamuun kun sirna hordofee akka hin taane koomishinichi ibsee jira. Itoophiyaa keessatti diijitaal miidiyaa adda addaa irratti qopheessitoota ta'uun kan hojjetan namoota 10 ol gidduu kana hidhamuu maatiin isaanii ibsanii jiru. Kanneen keessaa barruulee fi gaazexeessota adda addaa irratti barreessuun akkasumas hawaasa dadammaqsuun beekamtuu kataate garuu hojiin ishee barsiiftuu kata'e Maskaramaa Barraa. Waggootii dheeraa dura sagantaa televiziyoona shaayii bunnaa jedhamu qopheessuun ka beekamu erga dhiyeenya kanaas immoo chaanaalii yuutiyuubii gabayaanuu jedhamu irratti yaada isaa dhiyeessaa ka jiru Salamoon Shumiyyee hidhamuun isaanii beekamee jira. Kana malees diijitaal miidiyaa Nisiriif Ashaaraa jedhaman kan qopheessan namoonni 8 torban darbe waajjira isaanii Baahirdaar jiru keessatti itoo hojiirra jiranii qabamuu isaanii mana hidhaa Nafaas Mawucaatti geeffamuu isaanii fi fageenyarraa kallattiin ijaan arguu malee wal bira ga'uun akka hin danda'amneef karaa namaa waan barbaachisu ergamaaf akka jiru ibsameera. Addi bilisummaa uummata Tigraay yookaan TPLF dhiifamaan booji'amtoota nan gadhiisa jedhee kan inni dubbate irri jireessi isaanii miseensota raayyaa ittisaa biyyattii miti jechuudhaan mootummaan Itoophiyaa ibsa baaseen beeksisee jira. Tajaajilli koominikeeshinii mootummaa har'a ibsa baaseen garee shororkaa kan ittiin jedhe Hiwaat kanneen nan gadhiisa ittiin jedhe harka caalaan maatii raayyaa ittisa biyyaa Tigraay keessatti gitamanii turanii fi siviilota yeroo bulchiisa naannoo Amaaraa fi Afaar to'atee turetti gocha gara jabinaa irratti gaggeessaa ture jedhee jira. Kana malees bulchiisa naannoo adda addaa irraa hojiif Tigraay keessa ka turan uffata loltuutti uffisuun hiriirsan ka jedhu ibsi mootummaa. Kunis qorannaa mootummaan gaggeesseen bira ga'ame jedheera. Waaltaa booji'amtoota Tigraay keessaaf waltaasisaa akka ta'an obbo Birhaane Atsbaa kamisa darbe booji'amtoonni waraana Itoophiyaa 4,000 ol akka gadhiifaman ibsanii turan. Loltoonni kun hanga naannoo humnootiin Tigraay to'ataa jiranitti konkolaataan ega deemanii booda imaltuun isaanii taanu waldaa fannoo diimaa kan addunyaatu waltaasisa jechuudhaan obbo Birhaaneen kan ibsan ta'us koreen fannoo diimaa kan addunyaa garuu kana keessatti hirmaannaa akka hin qabne beeksisee jira. Dubbi himaan TPLF Geetaachoo Raddaa fuula tiwutarii ofii irratti akka maxxansanitti ibsi waajjirri koominikeeshinii Itoophiyaa baase kun booji'amtoonni gadhiifamuu isaanii haaluuf tarkaanfii fudhatame jedhanii kanneen amma gadhiifaman kana dachaa 2 ka ta'an harka humnooti Tigraay jiru jedhaniiru. Bulchiinsa uummattoota Itoophiyaa gama kibbaa naannolee 31 keessatti torban tokko keessatti namni lakkoofsaan 10,000 ta'u dhukkuba busaan qabamu waajjirri fayyaa kan naannoo sanaa beeksisee jira. Hojiin dawaa biifuutuun gaggeeffameen hafuu fi akkasumas saaphanni siree dhaabbatoota addunyaa biraa argame raabsamuu dhabarraa lakkoofsi kun guddachuu waajjirichi beeksisee jira. Qorannaa laaboraatoorii gaggeeffameen uummanni 242,042 dhukkuba busaaf saaxilamuu kan mirkaneesse yoo ta'u kanneeniif wal'aansi kennamaa akka jiru dubbatan. Baatiin roobaa dhaqqabaa waan jiruuf jecha faca'inni dhukkubichaa hammaatee miidhaa hamaa akka hin geessifneef uummanni saaphana siree sirriitti akka gargaaramuu qabu. Mallattoon dhukkubichaa yeroo mul'atu hatattamaan dhaabbatoota fayyaa deemuu akka qaban. Bishaan kuufame dhabamsiisuu fi weerara kana ittisuuf immoo yaalii ta'u keessatti hunduu akka hirmaatu waajjirri fayyaa kan naannoo sanaa gaafachuu Yoonataan Zabdiyoos hawaasaarraa gabaaseera. Kan pireezidaantummaa gamtaa Afrikaa harkaa qaban pireezidaantii Senegaal Maaki Saal gara Raashiyaa fi Yukireenitti imaluuf akka jiran dilbata kaleessaa beeksisaniiru. Imaltuun kun silaa caamsaa 18tti karoorfamee ka ture akka ta'e garuu sagantaa baasuu irratti mijachuu dhabarraa hafuusaa pireezidaan Saal kan daawwannaa gaggeessaa jiran chaansilarii Jarmanii Olaaf Shulz waliin
tuuta oduuf ibsa kennaniin hubachiisan. Imaltuu kanaaf gamtaa Afrikaa biraa eeyyama argachuu isaanii garuu Raashaan yerootti ta'uu qabu dheeressitee jedhan. Kun akka mijeeffametti Mooskoof Kiyevitti kan imalan ta'uu dubbataniiru. Kana malees pireezidaantii Yuukireen Volodimir Zeleniskii hoogganoota biyyoota Afrikaa kanneen gamtaa Afrikaa keessaa waliin quunnamtii qabaachuu barbaachisaadha jedhan sanaaf tole jenneerraa torbanneen fuula keenyaa keessa gaggeeffamuuf jira jedhan. Raashaan Yuukireenii weeraruun dinagdee Afrikaa kan miidhe yoo ta'u gatii dheedhotaa dabaluudhaan hanqina boba'aas hordofsiisee jira. Baatii bitootessa keessa Raashaan Yuukireen keessa akka baatuuf yaada tokkummaan mootummootaa baase sagalee guddaan kan darbe Senegaal garuu sagalee tuullaatiin hafte. Ta'us garuu torbanneen muraasa booda Raashaan duula waraanaa hadhaabduu murtii jedhu irratti sagalee deeggarsaa laattee jirti. Yaada murtii dabarsuu dhiyaatan lameen kanarratti biyyoonni Afrikaa kanneen walakkaa ta'an sagalee kennuurraa of qusatanii jiru. Kun sagalee Ameerikaati. Chaayinaan ituu Taayiwaaniin weerarteetti ta'e Ameerikaan gidduu seenuun Taayiwaan cina dhaabbatti turte jechuudhaan pireezidaant Baayiden dubbatanii jiru. Baayiden kana jechuun isaanii imaammata alaa Ameerikaan dhimma kana irratti hordoftu irratti yeroo dheeraaf waan ifan taane akka jiru agarsiisee jira. Tuuta oduuf Tookiyoo keessatti ibsa kan kennan Baayiden gaaffiin dhiyaateef Ameerikaan Taayiwaan cina humna waraanaa bobbaasuuf fedhii qabdi ka jedhu ture. Baayidenis waadaan keenya kana ture jedhan garuu gadi fageenyaan hin dubbanne. Ministeerri haajaa alaa Chaayinaa battalumatti kanaaf deebii kennaniin Chaayinaan abbaa biyyummaa biyya ishee irratti waan mari'attu hin qabdu jedhaniiru. Kan paartii abbaa irree tokkoon bulaa jirtu Chaayinaan deemokiraatawaa kataate Taayiwaan akka kutaa isheerraa adda citte tokkotti ilaaluun deebistee kan fudhattu ta'uu yeroo dheeraaf dhaadataa turte. Muummichi ministeeraa Jaappaan kan Baayiden waliin ibsa kennaa turan akka jedhanitti biyyi isaanii deeggarsa waraanaan Taayiwaan cina akka dhaabbattu haala kallattii hin taaneen ibsanii jiru. Anaaf Baayiden waa'ee Taayiwaan irratti nagaaf nageenyi barbaachisaa akka ta'u dubbanneerraa jedhan. Pireezidaantiin Raashaa Vilaadimir Puutiin gocha gara jabinaa Yuukireen keessatti gaggeessaniif gatii guddaa baasuu qabu jechuudhaan pireezidaant Joo Baayiden dubbatanii jiru. Jaappaan keessatti daawwannaa gaggeessan irratti haasawaa dhageessan kanaan Raashaarra uggura yeroo dheeraa kaa'amuu qaba ergaa jedhu dabarsuun barbaachisaadha jedhan. Pireezidaantii Yuukireen Volodimir Zeleniskii wixataarraa Raashaarratti dhiibbaan taasifamu akka dabalu gaafatan. Walga'ii diinagdee addunyaa gaggeeffamaa jiru irratti gama marsariitiin haasawaa kan dhageessisan Zeleniskiin boba'aa Raashaa fi baankilee Raashaarra uggurri kaa'amuu akka qabu akkasumas daldala Raashaa waliin gaggeeffamu hundumtuu hadhaabatu jedhan. Uggura jechuun haga danda'ametti gama hundaan guddaa ta'uu fi Raashaa fi kanneen biroon duula waraanaa hamaa biyyoota ollaa irratti gaggeessuu malan irratti battalumaan dhiibbaa qabaataa jechuun Zeleniskiin gama turjumaanaan dubbatan. Uggurri akkasii baatii 3 dura ituu hojiirra ooleera ta'e lubbuu namoota 10,000 hedduu du'arraa oolchuun ni danda'ama ture jedhu. Humnootiin gara jabinaa addunyaa bulchu yoo ta'eef yeroon itti ilaalamus amma jedhan Zeleniskiin. Oduun ammaaf qabnu kanuma. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Hooggansi olaanaan adda bilisummaa Oromoo Koloneel Gammachuu Ayyaanaa sababa maaliin akka hidhamanii mana hidhaa keessa jiran koomishiniin poolisii Oromiyaa dhiyaatee akka ibsu jechuun dhaddachi ijibbaataa ajajee ture. Garuu har'as hin dhiyaannee jechuudhaan abukaatoon isaanii ibsaniiru. Dhaddachi ijibbaataa sadaffaan mana murtii waliigalaa federaalaa galmee Koloneel Gammachuu Ayyaanaa qoratee murtii kennuudhaaf boritti yookaan kamisa 16 bara 2014tti beellamameeraa jechuun abukaatoon isaanii obbo Tuulii Baayisaa ibsaniiru. Tsahaay Daamxoo gabaase. Hooggansi Koomishinii Poolisii Oromiyaa hooggansa olaanoo adda bilisummaa Oromoo kan ta'an Koloneel Gammachuu Ayyaanaa maalii fi haala kam keessatti hidhee akka jiru dhaddachatti barreeffamaa yookaan immoo qaamaan dhiyaatee akka ibsu manni murtii waliigalaa kan federaalaa dhaddacha ijibbaataa sadaffaa caamsaa 12 bara 2014 ajaja kennee ture. Haa ta'u malee dhaddacha har'aa irratti koomishinii kanarraa qaamaanis ta'e barreeffamaan kan dhiyaate deebii kenne hin jiru jechuun abukaatoon Koloneel Gammachuu Ayyaanaa obbo Tuulii Baayisaa ibsaniiru. Obbo Tuulii Baayisaa
oolmaa dhaddachaarraas sagalee Ameerikaaf akkasiin ibsaniiru. Galmeen kan beellamame Koomishiniin Poolisii Oromiyaa sababa Koloneel Gammachuu Hangammaatti dheetuusiisee dhiyaatee ibsa akka kennuuf ture. Haa ta'u malee Koomishinii Poolisii Oromiyaa namni dhiyaate hin jiru. Poolisiin federaalaa garuu Koomishinii Poolisii Oromiyaa waraqaa waamichaa qaqqabsiisuusaa xalayaadhaan mana murtii beeksisee jira. Har'a kan dhiyaate abbaa alangaatii fi Koloneel Gammachuudhaa fi abukaatoosaa qofaa dhiyaate. Kanaaf iyyuu manni murtii galmee qorannee boorganama ajajatin kennina jedhanii boorganamatti beellaman. Manni murtii federaalaa dhaddacha jibbaataa sadaffaan galmee Koloneel Gammachuu ayyaanaa qoratee boor murtee kennuudhaaf beellameeraa jedhan abukaatoon isaanii. Haaluma wal fakkaatuun galmee kanarratti himatamaa sadaffaa ta'ee kan waamamu dargaggoo Amaanu'eel Ijjiguu Margaa lubbuun jiraachuu fi du'uusaa abbaan alangaa waliigalaa federaalaa qoratee akka dhiyeessu manni murtii ajaja kenneera jechuun obbo Tuliin ibsaniiru. Hoggansa olaanaa adda bilisummaa Oromoo kan ta'an Koloneel Gammachuu ayyaanaa caamsaa 9 bara 2013tti yakka ittiin himataman yakka shororkeessummaarra manni murtii bilisa jedhee erga gallakkisee buleesaa caamsaa 10 bara 2013tti yeroo mana hidhaa Qilinxoorraa bahan poolisii Oromiyaatiin balbala irratti qabamanii hidhamuun isaanii ni yaadatama. Bana Koomishiniin Mirga Namummaa Itoophiyaa hoggansa adda bilisummaa Oromoo seeraan ala hidhamanii jiran hatattamaan hiikaman kan jedhee ibsa baase keessaa tokko Koloneel Gammachuu ayyaanaa ta'uun isaanii ni yaadatama. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra. Konkolaataan gargaarsaa guddaa erga baatii bitootessaa keessa waliigalteen waraanaa labsamee as kan waraanaan raafamte naannoo Tigraay torbee darbe dhaqqabee jira. Tattaaffiin kun jaarmolii gargaarsaaf naannoo sanaaf deebii kennuuf tattaafataa innaa jiranitti naannoleen ollaa sababa walitti bu'iinsaaf gogiinsaa hamaatiin gargaarsa waan barbaadaniif qabeenyi hanqatee jira. Gabaasaa Liindaa Giftaash Bafaqaaduu dhiyeessa. Gabaastuun sagalee Ameerikaa Liindaa Gibitaashi bulchiinsa naannoo Affaarii magaala Samaraatti argamtee dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti sagantaa midhaan nyaataa addunyaa yookaan WFP waabeffachuudhaan akka gabaastetti torban kana keessa midhaan nyaataa fi wanneen baraarsa lubbuutii fi barbaachisaa ta'an tooniin 15,000 gara naannoo Tigraayitti fe'amee jira. Gargaarsi hedduu barbaachisaa ta'anii fi xiyyeeffannaa barbaadan immoo xiyyaaraan qaqqabaa jiru. Walwaraansa humnoottan mootummaa federaalaatii fi hidhattoota adda bilisummaa uummata Tigraay gidduutti taasifamaa tureen kan ka'e karaan gargaarsi namoomaa irra deddeebi'uu danda'u ji'oottan 3 fi addaan citee ture. Akka dhaabbanni mootummoota gamtoomanii jedhutti walitti bu'iinsichi namoottan miiliyoonii 4 fi qabxii 8 ta'anii akka beelaa fi saaxilaman taasisee jira. Adriyaan Vaandernaap Itoophiyaatti itti aanaa daayirikteera WFP'ti. Akkana jedhu. We hope at the end of this month, because the momentum is really picking up now, we hope to be able to have done 30,000 metric tons. Dhuma ji'a kanaatti abdii qabna. Sababaan isaa haalli jiru ol ka'aa deemaa jira. Torban lamaan kana keessatti midhaan nyaataa fi mi'aawwan midhaanii wal qabatan meetirik toonii 30,000 Tigraayin ni galchina jennee abdii qabna. Amma dhuma ji'a waxabajjiitti midhaan toonii 100,000 dhaqqabsiisuudha karoorri keenya. Karaan gargaarsi namoomaa ittiin dhiyaatu magaala guddittii bulchiinsa naannoo Affaarii Samaraarraa ka'ee gara Maqaleetti geessu kan baname jalqaba ji'a eebilaati. Yeroo ammaa karaan banamaan Tigraayitti geessu isa kana qofa. Magaalonni walakkeessaa fi kaaba Affaar jiran adda bilisummaa uummata Tigraayin haleellaan irratti raawwateeraa jedhu namoonni sababa walitti bu'iinsichaatii fi qe'ee isaaniirraa buqqa'an. Haleellichi jiraattota naannoo sanaa miiliyoonii 2 ta'an keessaa walakkeessa isaanii qe'ee isaaniirraa buqqiseera. Adda bilisummaa uummata Tigraay ji'a eebilaa keessa ibsa baaseen naannoo Affaar seenuun isaanii sodaa nageenya isaanii hir'isuudhaaf akka ta'e himee jira. Akka addi bilisummaa uummata Tigraay jedhutti humnoottan Affaarii ji'a amajjii keessa Tigraay keessatti haleellaa taasisuudhaan karaa gargaarsi namoomaa ittiin dhiyaatu cufanii turan. Hogganaan ittisa balaa naannoo Affaar Mahammad Hassan Affaarii sibiilota Tigraay irraa jibbiinsan qabu jedhan. Itti dabaluudhaanis. This is a very unique humanity because of they are sending troops to kill us. Kun haala namoomaa baay'ee adda ta'edha. Maaliif jennaan isaan nu ajjeesuudhaaf loltoota nutti ergan. Garuu nuti immoo midhaan isaan nyaatan ergineef. Lolichi ka jalqabame TPLF fi TPLF'n weerarri karaa uwwatame bakka bu'aa kanaani.
Nuti garuu uummata Tigraay Haala waliin yeroo rakkina ammaa cimaa hin jiruun qabnu. hanqinni nyaata madaalawaa dabalaa deemaa jira. Ji'a muddee darbe keessa maatiiwwan 80 wabii midhaan nyaataa dhabuudhaaf saaxilamanii turan. Ji'a Guraandhalaa keessa akka adda bilisummaa uummata Tigraay jedhetti ijoolleewwan 23,000 ta'an nyaata madaalawaa ta'e waan hin argannee fi balaa du'aatii fi saaxilamanii jiru. Haa ta'u malee dhaabbileen mootummaa fi dhaabbileen gargaarsaa rakkinni akkanaa Affaariin dabalatee naannoowwan ollaa keessatti akka jiru himan. Saayid Muhammad hojii gaggeessaa waajjira bakkee kan dhaabbata miti mootummaa Save the Children jedhamuuti. There is a double burden on the community. The first one is the current conflict, which Hawaasa kanarra ka jiru ba'aa rakkinaa lama. Inni jalqabaa walitti bu'insa isa tajaajila bishaaniif tajaajilawwan bu'uuraa biroo hedduu addaan kute yookaan barbadeesse. Isa irratti immoo hongeen dararama kabiraadha. Waggoottan hedduu dabraniif Affaar hongee keessa jira. Kanaafuu hongeen mataansaa hawaasa kanaaf dararama kabiraadha jechuun ni danda'ama. Rakkinni idilee addunyaa inni biraa kan akka wal waraansaa Yuukireen keessatti mudatee tola ooltonni akka bakka adda addaatti hiixatanii taasisuusaati. WFP irraa akka Vaandeernaap jedhanitti ji'oottan 6 dhufan keessatti Itoophiyaatti tajaajila gargaarsaa kennuudhaaf hanqinni baajataa doolaara miiliyoonii 500 fi miiliyoonii 22tu jira. Kana keessa hanqinni doolaarii miiliyoonii 200 fi miiliyoonii 20 Tigraayin dabalatee naannoowwan kaaba biyyattii kan miidhuu danda'udha. But we are running out of resources very fast. So our nightmare is that we have created that positive environment. We're using those. Dhiyeessiin gargaarsaa harkaa qabnu dafee dhumaa jira. Kana kan nu wareersu haala gaarii sana uumnee jirra. Karaa saaqame sanatti fayyadamaa jirra. Garuu immoo dhaabuu qabna. Wanti hundinuu gara haala baatee eblaan dura turetti deebi'uu isaati. Hojjettoonni gargaarsa namoomaa akka guddaa kan argatan yoo ta'u murtii ijoon bara 1973 ulfa ofirraa baasuu seera qabeessa taasise balaa keessa akka jiru agarsiisa. Murtiin dhumaa sun yoo ta'e kutaaleen biyyaa Yuunaayitid Isteetsi 50 maaltu akka hayyamamu murteessuuf jiru. Akkasumas hedduun ulfa ofirraa baasuu dhorkuu yookaan akka malee daangessuuf jiru. Hopefully the Supreme Court makes the right decision and we're able to send the issue of abortion back to Manni murtii olaanaa murtoo sirrii ta'e kenne jedheen abdadha. Nutis dhimma ulfa ofirraa baasuu gara kutaalee biyyaatti deebisuudhaan dhimma isaa hawaasa naannoo keenyaa keessatti hojiirra ooluu akka jalqabu gochuu dandeenya jette. Biyyoonni biroon kana hordofuu danda'u. Addunyaan itti dhiyeenyaan hordofaa jira. When the United States takes such a bold and obvious anti-rights movement, Ameerikaan sochii farra mirgaa kan ija jabinaaf ifaa ta'e akkasii yeroo fudhattu biyyoonni kabiroon sana keessatti haguuggii argatu. Sana akka haguuggiitti fudhatanii hojii farra mirga namaa hojjetaniif itti fayyadamu. Addatti garuu mirga wal hormaataaf mirga ulfa ofirraa baasutti fuulleffatan jedhan. Akka addunyaatti dubartoonni miliyoona 900 miliyoonni 70 ta'an biyyoota ulfa ofirraa baasuu bal'inaan hayyaman keessa jiraatu jedha giddugalli mirgoota wal hormaataa Ameerikaa keessatti argamu. Ta'us dubartoota umuriin isaanii da'umsa ga'ee fi ulfa baasuu barbaadan yookaan isaan barbaachisu 5 keessaa 2 ugguramuutu isaan mudata. Manni murtii olaanaa Meeksikoo bara darbe ulfa baasuu yakkarraa bilisa akka ta'u murteessee ture. Haa ta'u malee kutaalee Meeksikoo 32 keessaa 8 qofaatu seera qabeessa gochuuf tarkaanfii fudhate. Wanti Yuunaayitid Isteetsi keessatti ta'aa jiru mallattoo akeekkachiisaatii jedhu deeggartoonni Meeksikoo keessaa mirga ulfa baasuu deeggaran. Wanti Yuunaayitid Isteetsi nu barsiisaa jirtu mirgi keenya yeroo hunda balaadhaaf saaxilamuu isaati. Haalli siyaasaa jijjiiramuu isaatti dabale. Gareen farra mirga namaa yeroo hunda tooftaalee mirga dubartootaa danqu baasuuf yaalaa jiru jedhan. Swiizerlaand magaalaa Jeenivaatti falmitoonni mirga wal hormaataa kun Awurooppaa keessatti dhiibbaa qabaata isa jedhu ilaalchisee baay'ee yaadda'an. Poland, Malta, Liechtenstein, Andorra and Monaco are the 5 countries in Europe. Poland, Maltaa, Liechtenstein, Andorraa fi Monaakoo biyyoota Awurooppaa keessa jiran 5 ammallee seera ulfa ofirraa baasuu daangessu cimaa qabu. Ilaalchi koo adeemsi kun ulfa baasuu akka kunuunsa fayyaa barbaachisaa ta'etti beekamtii kennuudhaan baay'inaan akka gaariitti fudhatamee itti fufa. Afrikaatti biyyoonni muraasni qofaatu gaaffii irratti hundaa'anii ulfa baasuu ayyamu.
tokko Afrikaa kibbaa yoo taatu bara 1996 ulfa ofirraa baasuu seera qabeessa taasifte. Garuu mormiin mirga wal hormaataa Yuunaayitid Isteets seera sana yoo garagalche gamasittis hammaachuu mala. Manni murtii olaanaa Yuunaayitid Isteets murtii ulfa baasuu kan yoom kennuu akka danda'u mirkanaa'aa miti. Garuu yeroo kana godhu rifaatuun jiru Yuunaayitid Isteets bira darbee bakka biroollee dhaqqabuu danda'a. Qophiin Ameerikaaf uummata ishee kanarraa kanumaa torban qophii biraan hanga walitti deebinutti nagaatti. Kan armaan olitti dhageessan manni murtii olaanaa Yuunaayitid Isteets murtii bara 1973 ulfa baasuu seera qabeessa gochuuf murtii kenne yoo duubatti deebise mirgi dubartoonni Ameerikaa ulfa baasuu baay'ee daangeffama ka jedhuun oduu gabaastuun VOA Veroonikaa Baaldiraas Legliyaas gabaasa ergite ture. Ogeessota fayyaa 3 dabalatee akka waliigalaatti gareen miseensota 72 of keessaa qabu qophaa'aa akka jiru beekameera. Waldorgommii shaampiyoonaa Afrikaa kana booddee waldorgommii shaampiyoonaa atileetiksii addunyaatu itti fufa. Adoolessa 15 amma 24tti as Yuunaayitid Isteets Oreegon keessatti taasifama. Federeeshiniin atileetiksii Itoophiyaa atileetota waldorgommii kana irratti hirmaatan qopheessaa akka jiru ibsaa jira. Fiigicha maaraatooniitii fi atileetota kaadhimamtoota ta'an addaan baasuudhaan waamicha taasisee jira. Akkuma kanaan Taamiraat Tolaa, Musiniit Garramoo, Luul Gabrasillaasee, Siisaay Lammaa fi Acaaluu Deessoo dhiiraan kaadhimamaniiru. Shamarraniin Asheetee Bakaree, Abaabil Yeshaanoo, Gooyitee Toom Gabrasillaasee, Daagmaawit Azmaraawuu fi Hiwoot Gabrakidaanii waamamuun isaanii beekameera. Hordoftoota keenya odeeffannoon ispoortii har'aaf qabnu kanuma amma torban immoo odeeffannoo biraatiin walitti deebinutti bakka jirtanitti sosocho'uu hin dagatinaa. Ispoortiin fayyaadha. Fayyaan immoo waa mara. Fayyaa ta'a. Kalama sadi Afrika raadera mila muri. Kalama sadi Afri maratoni katamuri. Kalama sadi Afri mirga gori bita